Nabiin akkana jedhan alayhi salaatu wassalaam, waa sadii itti kakadha. Hadiisa illee isinitti himaa haffadaa. Sadiin an irratti kakadhu sun waan hir'atu qabeenyi gabrichaa sadaqarraa. Fakkeenyaaf, osoo riyaala 1000 qabaattee keessaa riyaala 10 yookaan 20 sadaqattee, riyaala 980 yookaan 990tti na jalaa deebite dhir'atte hin jedhin. Wallaahi Rabbiin bakka sii buusa. Kunoo hadiisatu jedha. Itti kakadhe waan dhir'atu qabeenyi gabrichaa sadaqarraa. Rabbilleen yoo sadaqattan bakka isinii buusaa jedha. Raafi ibnu Khudayj radiyallahu anhu sadaqaan balbala hamtuu balbala 70 namarraa cuftii jedha. Ilmi kee sitti jallatuun balbala hamtuuti. Namni tokko si roorrisee qabeenya kee si saamuun balbala hamtuuti. Dhibeen tokko si lakkaafuun balbala hamtuuti. Makiinaan tee wayitti bu'uun balbala hamtuuti. Hojirraa ari'amuun balbala hamtuuti. Manni kee gubatuun balbala hamtuuti. Qabeenyi kee saamamuun balbala hamtuuti. Balballi hamtuu baay'eedha. Raafi ibnu Khudayj radiyallahu anhu sadaqaan balbala hamtuu balbala 70 namarraa cufti jedha. Rabbiin sababa sadaqaa sirraa cufa. Irra caaltuun sadaqaa immoo sadaqaa nama yoo itti sadaqatan. Obboleettii teetitti yoo tola oolte, intala tee tan heerumtetti, haboo teetitti, adaadaa teetitti, abbeeraa keetitti, eessuma keetitti, akkuma namni ati itti sadaqattu namayyoo kee ta'uun ajriilleen sii baay'ata. أفضل.